Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota daawwattoota keenyaa bakka jirtanitti nageenyi isin wajjin haa jiraatu jechaa guyyaa har'aa maal qabannee isin dhufne waan qabannetti osoo hin seenin dura har'a mana warra Hayaat jirra yookaan ummaa Hayaat jirra. Isin salaamata gaafadhaatii gara itti aanutti fufna jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan jechaa bakka jirtanitti nageenyi isin wajjin haa jiraatu deebisaadhaan. Har'a maal qabannee isin dhufne chaanaalli kun kan argitan kan isaanitti achumaan like share gochuu hin irraanfatina jechuudha. Laayikii fi sheeriin teessanuyyuu sadaqaadha. Sadaqadha isin jenna. Nama hundatti share godha haalaan laallamtu. Chaanaalli kun ijoolleef fayyada jechuudha. Chaanaal irra gadhiisu kun akkasii maqallee irra jijjiirame suurallee irra jijjiirame akkas ta'ullee har'a wanti qabannee isin dhufne namoonni hedduu karaa Awurooppaa fi Ameerikaa kanneen kana jiranii fi warroonni siistama baankiitiif gabbayanii erguuf busy ta'anii fi itti ulfaatullee ammas warroonni doolaara 5s 10s haga barbaadan erguuf fedhii qabaataniitiin wayi xiqqaatti jedhaniitiin sodaatanii dhiisantu jiranii. Namoota akka kanneen kanaatiif carraa finnee fi dhufne carraa itti birrii as erguu danda'an yookaan ittiin gargaaruu danda'an jechuudha. Namoonni hedduu hin gargaarra haala kamiin gargaarraa jechaa turanii lakkoofsa akkuma kanaan dura maxxansee anarrattis ergaa jedhee ture Abdulnaasiris maxxansee ture jechuudha. Akkasittis maxxansee ture. Kanaaf namoonni hedduu haala saniin ka ergaa jirtanis ni jirtanii ka haadhallee isiniif kennee lakkoofsaadhaaf illee ergitanis ka ergitanis ni jirtanii hedduu galatoomaa bakka baastan rabbi dachaa godhee isinii haa kennu jechaatini har'a immoo maal qabannee isiniif dhufne karaa salphaan feetu doolaara 1 haa taatu feetu 5 haa taatu feetu 10 haa taatu osoo hin qaanfatin moobaayilii keessan qofaan mana keessan keessa teettanii osoo wacii taaksiitii fi maaliin baasin mana keessan keessa teettaniitiin telefoona keessanirraa akkaawuntii keessanirraa siistama ittiin akka Itoophiyaatti mobile baankingii jedhamutti yookaan immoo biyyoon biraa adda addaatti ittiin beektanitti siistama GoFundMe weebsaayitii isiniif qopheessinee jirra jechuudha. Haala kanaan weebsaayitii isiniif wanti GoFundMe isiniif qopheessinee jira. GoFundMe isiniif qopheessine kanarratti liinkii jala isiniif kenna. Liinkii jalqaba irratti pin goonanii argitanii. Liinkii san gad tuquu yeroo seentan gara GoFundMe liinkii san isiniif bana. Namoonni beektanii jirtanii haaluma saniin ni argitan jechuudha. Asumaan namoonni akkaataa itti GoFundMe kana ittiin hin beekne irratti karaa Feesbuukaatiin illee yoo seentan Abdulnaasir jalas ta'e ana jalattis ta'e Feesbuuka irratti share goonee jirra jechuudha. Haala saniin share goonee jira liinkii san gad tuquudhaan ni beektan jechuudha. Namoonni GoFundMe akkaataa itti fayyadamanii fi akkaataa itti namaaf kafaluu hin beekne erguu hin beekne yoo kan jiraatan taate viidiyoo xiqqoo isii as gubbaarratti daawwadha shaashaa kanarratti haala kanaan liinkii ma gattuuxanii yeroo gattuuxan donate now bakka jettu sana gattuuxanii yeroo isin donate now jettu sana gattuuxanitti isin gaafata imeela fi lakkoofsa bilbilaa post number maali jedheetumaan waan adda addaa isin gaafata jechuudha. Yoo saveis gochuu feetan save gootanii save illee gochuun barbaadan akkuma as gubbarraa argitanitti haala kanaan tuuxaniitiin achiin booda waan si gaafatu ka akkaawuntii ka baankii keessanii Visa kaardii immoo Master kaardii kanneen isin gaafata. Visa yoo ta'es lakkoofsa itti naqnaan isin lakkoofsa keessa itti naqxan inni automatic isiniif jijjiira jechuudha yookaan Visa card yookaan immoo Master kaardii maali jedheetiin isiniif jijjiira jechuudha. Kaardii siistama isin itti fayyadamtanii jechuudha. Sanii isiniif jijjiira achiin booda lakkoofsa akkaawuntii baankichaa itti naqxanii gubbarratti itti aansuudhaan bara itti dhumatu expire date itti naqxanii itti aansuudhaan CVC maalii ka jedhu lakkoofsa isa itti naqxanii lakkoofsa asitti argitan kan isin gaafatu. Isa itti naqattanii achiin booda save gootan haga barbaadan birrii feetan doolaara 5 feetan 10 feetan 20 itti naqxanii ta'isaa achirraa wanni muratu ni qaba. Achumatti isin hima yookaan doolaara 3 yookaan 5 maali isiniif hima jechuudha. Ta'e argamtu hagam akka taate illee achuma isiniif ibsa jechuudha. Gubbaa kanatti argattan. Kan akka isiniif ibsullee immoo warroota itti fayyadamuu hin beekneef warroota bakka adda addaa jirtaniif jechuudha. Haala kanaan hanga barbaadan erguus kennuus kennachuus sadaqachuus hin dandeettan jechuudha. Warroonni hanga ammaa ergaa jirtanii fi ergitanillee rabbi bakka baastanii dachaa godhee isiniif haa kennu galatoomaa isiniin jechaatiniin haala saniin yeroo kana ergitanii booda akka mul'atu maqaan keessanillee piraayiveetii haa ta'u moo haa mul'atu jedheellee siistama inni nuuf isiniif fila. Kafeetan rakkoo hin qabu achirratti akka mul'atu ni gootan. Kafeetan immoo piraayiveetii maqaa keessan gochuu dandeettan jechuudha. Haala saniin waa takka osoo hin qaanfatin takkas taate shanis taate siistama kanaan erguus sadaqachuus hin dandeettan. Warroonni hedduu kan gaafattan akkamitti erguu dandeenya. Fakkeenyaaf namni tokko doolaara 5s 10s erguu barbaade ka'eetiin baankii doolaara 10 san baankii dhaqee yookaan taaksii fi yookaan peetiroolii nadaajii inni baasu 10 san fixuu danda'a jechuudha. Karaa kanaan immoo isiniif salphisnee jirra jechuudha. Namoota erguu dandeettaniif karaa kanaan salphumatti moobaayilii keessanii 10s 5s taatu haala saniin erguu hin dandeettan jechuudha. GoFundMe obboleessa keenyallee GoFundMe kana siistama nuuf banee nuuf sirreessee haala kanaan namoottan dalagaa irraa salphisee fi karaa isaan deeman kanneen irraa salphine hedduu haa galatoomu. Galatoomi jennaani innillee namoottan achi jiruun haala saniin gargaarsa nuuf gochaa jira jechuudha. Hedduu galatoomii taafte immoo gara Mustafaatii fi Abdulnaasiritti dabarsa. Sumaan Abdulnaasir illee Feesbuuka isaanii beektaa kan inni share itti godhe illee nullee share liinkii jala ni kenna Feesbuuk kennutti illee share ni goona goone illee jirra jechuudha. Linkillee viidiyoo kana jalattis ni argattan jechuudha. Tuuxanii seeruun GoFundMe erguu warri barbaadan jechuudha. Akkasumas immoo Feesbuuka abbicha obboleessi keenya ka achii nu gargaare. Nuuf banillee Feesbuuka isallee miti xawwaalii Feesbuuka isallee kan keetillee maqaan himta, haala isin achirraa linkii argataniitiin itti seenuu ni danda'an jechuudha. Gara Abdinaasiriif Mustafaa isin dabarsa. Hanga dhumaan wajjin tura. Okay, waan bareeda gaa heefuma anaa hafeefumaa yoo haasawa malee sayyiduu fixe. Ammoo insha Allahu ta'ala waan inni jechuu barbaade, obboleeyyan keenya, obboleettii teenya ilmaan ishii gargaaru jirtan maraa'u, bakka xiqqoo irraa baastan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni dandeenya, guddoo isin itti haa guutu jecha. Itti aansee gaa akkuma sayyid isin himetti nama hedduutu biyya adda addaa irraa nu bilbilaa jira. Afrikaa keessaa illee, Ameerikaa keessaa illee, Kanadaa keessaa illee, lafa adda addaa keessaa, Awurooppaa tana keessaa illee, bakka adda addaa. GoFundMe kana wanni banneefis sababa isin karaa gabaabaan itti fayyadamuu dandeessan jenneetuma. Isinumaaf hojii laaffisuudhaa fi obboleessa keenya Fathiin haa galatoomu, biyya san keessa taa'ee waan kana anaatu isinirraa cufa, hojii silaa dandehamu isin bira dhaabbadheetiin isin gargaara jechuudhaan GoFundMe kana bane. Waan kana ta'eefu isinillee galatooma. Akkuma Sayid isinii ibsa sanitti daandii sanirra deemtanii waan dandeessan xiqqoo hin jiinaa, guddoo hin jiinaa. Ilmaan kun insha Allahu ta'ala waa hedduu eeggata. Akkuma beektanitti haatinis, haati hayaatis, gizee 20rra deebinee haasawnu ammoo haa ta'u, haati hayaatis haadha ilmaan hayaat qofaatii miti, ilmaan Oromoo hedduu bira jira, ilaa hanqa Arabaatti isin hin jeen ture ammaan durallee. Kanaafuu insha Allahu ta'ala ilmaan dilli kun gargaarsa barbaadanii kana bira dhaabbattanii insha Allah akka gargaartanii utubaa taataniif asumaa isin dhaammanna. Feesbuukni jala kaayame ka Fathii tokkoffaan, ka Fathii jala eda jala kaayin jeeni dura ka irra gadhiifame Dagaa Showii Feesbuuka kiyya, itti aanee Feesbuuka Fathiiti. Akkasumatti Sayidilleen insha Allahu ta'ala share godhee ture, Mustafaalleen, namni hedduun share godhanii turani, maasha Allah. Ijoolleen takka ta Masrii jirtullee irra ganama kan na bilbiltee turte, share goonee jirraa naan jaan. Kanaafuu insha Allahu ta'ala isaanis akka insha Allah xariiqaa kanaan argattan abdiin qaba. Haasawallee isinitti hin dheereessinu. Obboleen keenya karaa duraan bilbilaan nu gaafachaa turtan Rabbiin nu laaffisee karaa obboleessa keenyaatiin Fathiin hedduu galatoomiin jedhanii, hedduu galatoomii obboleessa keenya Fathii, waan nu hojjette kana hedduu nutillee itti gammannee jira. Obboleeyyan keenya ka biyya san keessa jiran bilbilaa fi maal jettaan maaraktaa risaalaalee irra hedduu nu ergaa turan. Yeroo hedduu akkamitti isin biraan geenya, akkami ijoollee tana bira dhaabbanna, akkami ijoollee tana utubna jechuudhaan namoonni Oromoo maasha Allahi hedduu bilbilee ture. Karaa itti erganiinis nama hin beekne jira irra guddaa. Ammoo xariiqaan amma Sayid nu hime kanaanii karaa gabaabaan insha Allah viidiyoo amma inni asirra isinii kaa'e kanan jala deemtanii insha Allah hundi keessanuu wal garsiistanii akka achirratti ergina isin jenna. Rabbi Mustafa. Okay, kaa wannummaan hafeeyyuu hin jiru jechuudha. Godina jennallee carraan nagayeedhaan malee jechuudha. Kennaan xiqqoollee taatu guddoollee taatu, nama jaallatanii fi nama jibbanii osoo hin ta'in, waan hadha buufadhe boru yookaan naa deebiti, ajiriin addunyaarra naa deebiti. Yoo addunyaa irrattuu naa deebi'uu baatte akiratti ittiin argadhaa jechuudha. Namni yoo ilmoo yatiima godhee haati biraa deemte, yatiima namni gargaara jechuudha. Jannata keessatti ni beekama, bakka kam jiraa jedhee dura dubbatamee jira jechuudha. Walumaa galaan warri ilmoon yatiimaaf teena jalaan rakkatiin jedhu silaafuu warrumaa walaa qarqaarruu yaada xiqqoo taatee namni tuffatee yaadanuu nama bira dhaabachuun tokkoffaa sadaqaadha. Kasanirra tartee harkaan waa hiixate xiqqoon qabdu, sadaqaan xiqqoon qabdu balaa namarraa deebifti, addunyaa irratti illee namarraa deebifti, musiibaa dhuftus namarraa deebifti, akirattis waa hedduun namarraa deebifti jechuudha. Kanaaf ammoo warroonni xiqqoottanii tuffattanis hin tuffatinaa. Warroonni obboleeyyan qabnu, warroonni ilmaan qabnu, namu jiruu ofii kanarratti ilmaan ofii bakka isiin geettu arguu barbaada, dhiisee waa irraa du'uun barbaadu jechuudha. Ammas ammoo ilmaan teessan gootanii yeroo laaltanii jechuudha akka isinit dhagahamu ni beektanii. Kanaaf ammoo riyaalli takkattiin nu biratti walgeettee isin akka leemunni takka nama tokkoof geexii taatee nama 100f ammoo ba'aa taateedhaan san amma laal. Warra qarqaarsa biratti yoo riyaala takka takkaan, doolaara takka takkaan walitti buufamne yaa'anii jaraaf faayidaa guddaadha jechuudha. Kanaaf ammoo warroonni xiqqoottanii tuffattanillee akka hin tuffanne, doolaara takka maaf hin taane. Kanaaf ammoo yaanni keenya kan ammaa farqaa hin qabnu kanuma. Akkasii hordoftoota daawwattoota keenyaa, dubbisitti dheeressinu. Asumaan warroonni kanaan duras lakkoofsa isiniif maxxansine, maqaa kanaaf lakkoofsa kanaan ergaa isin jedhee nurraa fuutanii insha Allah baatinaa dhumattuu insha Allah ni ergina jettanii nurraa fuutanii jirtanillee. Isinii salphisnee jirra jechuudha. Dirqama baankii dheetanii erguu isinirraa dirqamaa miti. Feetan manuma keessan teettanii GoFundMe sana irratti walii qaqqabdanii jettanis inshaallah sunillee asuma dhufti jechuudha. Kanaafuu warroonni ni erginaa jettanii lakkoofsa Maqaleen irraa fuutanii jirtan haala isin erguu hin dandeettan jechuudha asuma irratti jechuudha. Liinkii jala jirtu tuquudhaan liinkii GoFundMe ittiin seenuu dandeettan liinkii jala isiniif kennanii argattanii, maqaa Facebook kennallee kiyya Sa'id Bayaan jedha, ka Abdinaasir illee Dagaashoo jedha, ka itti post godhee jiru liinkii achirra jechuudha. Kiyyallee share itti godhee jira, share jedhanii argattan. Mustafalleen maal jedha? Orowood jedha. Facebook irratti yoo barreessitan haala kan isiniif ba'a jechuudha. Ka jalqaba GoFundMe sana nuuf tolche maqaa Facebook isaa Fatiyee nuti Fatti jedha. Walumaa galatti share ka godhe jedhanii argattanii. Eewa. Haala seenuu argattanii isinin jenna. Akka sirriitti daatuutti kennaa warri nu wajjin jirtan hanga ammaa waan daawwattaniif hedduu galatoomaa isin jecha dubbii isin dheeressine. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.